Ashama harka fuune daawwattoota hordoftoota Reedii Adam Tube akkam nagaa keessanii nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haadha qabu jecha egaan har'a gammachuu cimaa tokkoon isiniif qaba. Gammachuu cimaadha, waan baay'ee namatti tolu, waan baay'ee nama boonsu, bakka yeroo hunda gadduun hin barbaachisu, yeroo tokko tokko walii kennan gammaduun namatti tola jechuudha. Baay'ee seenaa dalaguun keessatti wantoota adda addaa keessattuu shamarran jechuudha. Gaafa shamarran waan gaarii hojjettu, gaafa shamarran waan gaarii argattu tokko ani hedduun gammadaa, gammachuu guddaan isiniif qaba. Gammachuu koo kana na waliin akka qoodamtan abdii qaba. Isinis fakkeenyota saniin taatan jedhee waan yaaduu fi hamma xumura qophii kiyyaatti na waliin turaan affeerraa kooti. An Reedii Adam Tube. Namoonni YouTube channel kiyyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii koo ta'a isiniin jedha. Namoonni hiriyoota koo taatan immoo like, share gochuudhaan hiriyoota keessan biraan gaa. Egaan ajandaan kiyyaa har'aa akkuma thumbnail yookaan immoo akkuma seensa YouTube kiyyaa kanarratti argitanitti waan dinqiitu hojjetame, waan dinqii, waan baay'ee namatti tolu, waan ajaa'iba. Maaliif ilmi namaa kun jireenya isaa keessatti seenaa dalaguun isarraa baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu shamarran irratti hirmaannaa shamarranii yeroo akkatti mul'atu kana baay'ee natti tola. Innis maal inni Jiijii Kiyyaa seenaa hojjette. Jiijii Kiyyaa seenaa hin dagatamne hojjette. Seenaa hin dagatamne. Namni tokko dhugumaan gaafa si jaalate, yoo dhugumaan nama jaalate waan nama jaalatuuf san wayii argisiisuu qabda. Maal inni wanni isin agarsiiste kuni hundi keessanuu beektan artist Haacaaluu Hundeessaa uummata Oromoo biratti madaa garaa keessatti uumee biraa boqate. Madaa guddaa nu keessatti uumee nu keessa boqate. Anaaf akka dhuunfaa kiyyaatti Haacaaluu Hundeessaa madaa guddaa na keessa kaa'atee deeme. Osoo danda'ame, osoo miliyoonara wayii kan ta'u taate ani waan isa yeroo gara yeroo itti yaadadhu wayii waan cimaa, waan generation yookaan dhaloota gara dhaloota dabru wayii nin godha ture. Garuu homaa isaa homaa gochuuf hin dandeenye guyyaa tokkoon godhaaf jedhee abdadha. Shamarran keenya garuu waan baay'ee gooteef yaga dandeettu qabsoodhanis ta'ee kanaanis ta'ee saniinis. Egaan Jiijiin Kiyyaa badhaasa YouTube irraa argatte. YouTubein badhaasa namaaf kenna baay'isawee gaafa akka malee guddatee kumoota 100 ol ta'e badhaasa guddaa doolaara gara hedduun itti lakkaa'amu namaa kenna. Badhaasa warqii guddaa jechuudha. Akka Nobel Prize sanii jiran waan akkasii ta'ee kan biraatu namaa kennama. Jiijii Kiyyaan asumaan congratulations jedhan jalqaba irratti baga sadarkaa badhaasaa kana irra geette. YouTuber Oromooti. Qabsoo Oromoo taarratti guyyaa tokko Oromoo dantaa Oromoo dabarsitee osoo hin kenne miidiyaa kanarratti waan baay'ee hojjette. Baga gammadde jennaani isa qofaa miti. Wanni ani gammade isa qofaa miti. Badhaasa fudhatte kana gaafa sii kennamu maqaa keetu irratti barraa'ee namaa kennama. Akka kuloo yeroo waancaa kubbaan taphatamu maqaan erga injifattee booda sii barraa'u san maqaa Jiijii Kiyyaatiin shariikaan galmeessa jechuudha. Waan isiidhaaf erguuf badhaasicha kana. Garuu isiin badhaasni naaf kennamu kuni yaadannoo artist Haacaaluu Hundeessaa naaf haa ta'u jettee bar seenaa dalayde. Seenaa namni dafqa ofii yookaan badhaasa ofii maqaa namaatiin abadan hin godhu. Abadan badhaasa ofii namaaf kennamu tokko maqaa namaatti hin jijjiiru. Kun badhaasa xiqqaa miti. Badhaasa baay'ee ulfaataa guddaadha. Mallaqa guddaadha. Badhaasicha kana akka yaadannoo artist Haacaaluu Hundeessaa haa ta'uuf maqaa isaatiin na hojjedha jetteen. Badhaasa hammana ga'u kana badhaasa birrii guddatti ba'u kana kan ofii namatti yoo barbaadde gurgurattee barbaadde ittiin mana ofii keessa teessisuu dandeessu kana yaadannoo artist Haacaaluu Hundeessaa gootee irratti barreessiste. Haacaaluu Hundeessaa kan jedhu seenaa guddaa dalayde, seenaa guddaa Oromoo keessatti dalayde. Badhaasa irratti maqaan namaa barraa'u jechuun baay'ee ulfaataadha. Namni si barreessu hin jiru. Badhaasni kuni muka yookaan immoo feestaalaa miti. Warqiidha. Warqii irratti warqii jaayizaati sanuyyuu osoo warqii hojjechiifamu ta'e irratti hojjechiifta. Garuu kan jaayizaa kana irratti akka barraa'u goote faaqame. Dubartoonni gaafa haamilee akkanaa qaban kana nuti yoo ilaalla. Dubartoonni haamilee hangana ga'u kana jaalala hangana ga'u kana qaban. Isaan akka isaaniitti diinonni kenna jechuudha. Diinni kenna Haacaaluu akka nurraa ajjeesanitti yookaan akka nurraa balleessanitti ilaalan. Hin banne Haacaaluun hin duune har'as ni jira. Haacaaluun har'as seenaan isaa hin jira. Onnee keenya keessa galmaa'ee jira. Bakka deemne marratti gootummaa isaa namni kun shurraabii isaa kun suuraa adda addaa waan adda addaa
hojiin inni hojjete keessattuu mataa keenya keessaa ila abaddi hin bahu. Nuyi miti jenereeshinii dhufuu keessaa hin bahu. Warra isa hin beekne warra kanaa dhalatuuf deemu argitanii warra of duratti dhalatan. Jaarrota keessa argite akka amma fakkeenyaaf nuti warroota akka Jeneraal Taaddasaa Birruu warroota akkasii kana hin beekne. Garuu seenaa isaan kaleessa hojjetan san irraa ka'ee hin beekne seenaa isaanii waan beeknuuf hin jeenye sirriitti. Hunda isaaniitu jechuudha. Kuni daran immoo Haacaaluu Hundeessaa kun goota ija barbadaa kan diina mataa qaqqabachiisu kan takka Oromoo mataa qaqqabachiisan beeknu. Baay'ee goonni Oromoo osoo baay'atu akka Haacaaluu jiru beektanii maaliif beektaa? Carraa qabutti fayyadamee carraa argametti fayyadamee Oromoo tana keessaa dubbata waan isaan barbaadan san keessaa dubbata. Artist Haacaaluun baay'ee artistii miti bar. Artist osoo hin taane gameessa nama goota. Sinii galee so Oromoon addunyaarra jirtu wantoota akkanaa kanaan gaafa isa yaadatan caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru. Wantoota akka amma jiijiin argattee kanarratti wantoota addunyaatti si beeksisuu danda'u kanatti gaafa carraa san argattee isa yaadattu baay'ee namatti tola jechuudha. So jiijii kiyya thank you jiijii kiyya እናመሰግንሻለን እህታችን jiijii kiyya በጣም ነው የምንወድሽ በጣም ነው የምናከብርሽ ኑርልን ዛሬም ነገም አንቺ የሰራሽው ስራ በጣም የሚያኮራን ስራ ስለሆነ እናመሰግንሻለን ከልብ ነው የምናመሰግንሽ አስማን አምሶ ጎደ በርሳም ጀቹ የወቅት ሳከም ብረገውታት አፋን ጀራ ከና ባዬ ዱበቹን በርባዱ ማልፊ ዋን ጀር ንጎት ይወላሉ ጥቆ ከሰ ኮ መዳቀ መዳኑ ረት ጎቴ ቱርቴ ጀር ናፍጠኛ ኩኒ ገሩ አፋን ማዩ ሚቲ አኒሞቱ ጆሌ በከነፍ ተጃጅሉ በርባደ መለ ኦሶን ተጃጅለ በርባደ ከጀራ ከና ለኒ ተጃጅለ ገሩ ጋፋ ኦሮሞን ተጃጅለ ጉቱ አርጋቴ ገመ ብራት ይተራ ጂጂን ኪያኒሞ ዳለቱ ፍንፍኔ ዲዋን ታተፍ afaan oromoo mbeetu finfinneedha bakka finfinnee ta'uu rumaa rakkinan qabu dhaloonni murteessaadha namni oromoo ta'ee afaan arabii bichaa beeku jira oromoo ta'ee ingilifa bichaa beeku jira oromoo ta'ee ka tigreenya bichaa beeku jira baay'ee jira afaan rakkinan qabu dhiiga murteessan dhiiga dam mbeetanii miti so waan akkasii irra laallu jiijii kiyyaan afaan feetee yoo dubbatte hojiin isin hojjettu naafxanyaa akkatti mataa qabachiisti guyyarra naafxanyaa badhaasni isin ittiin argatte kun kabiraan seenaa halkanii guyyaa naafxanyaa mataa isaanii qaqqabachiiftee miidiyaa kanarratti yuutuubii fi feesbuuk irratti beekamtee argattee badhaasa kan argatte badhaasicha kana mootu yaadannoo ilma oromootiif gochuu isii baay'ee galatoomfadha qaamanis yoo danda'ame yoo argame intervii godhee isinii fiduuf yaala isii yoo argadde face to face video kooliidhaan waraabbii godhee isiniif hin dhiyeessaa maaliif nama goota seenaa akkanaa hojjete kana usee bira dabruun barbaadu callisee bira darbuun barbaadu shamarran baay'ee itti korraa baay'isee barri ka shamarranii darbu hiriira biyyatti wantoota adda addaa gochaa jiru shamarran biyyoota alaati irratti warri hiriira gochaa jiru shamarran biyya arabaatirraa hanga diyaaspoorarraa hanga warra biyya keessatti seenaa hojjetaa jiran bakka hundatti qaama mootummaa keessas ta'e qaama miti mootummaa keessatti shamarran miinaa guddaa taphataa jirti so isin galatoofannaa warri shamarranii baga isin irraa dhalanneen isiniin jedha isin baga nu dhaltanillee isiniin jedha kabajaan ani isinii qabu I respect you warra shamarraniitiif respect hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaan masira deebi'ee hojii boonsaa akkana kana deebitanii akka hojjettan walirraa fakkeenya fudhattanii abdiin qaba jechuudha biyya arabaa taa'uun seenaa hojjechuu nama dhorku biyya Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota adda addaa taatee seenaa dalaguu wani nama dhorku tokkollee hin jiru jechuudha isinii galee so adda jiijii kiyyaa galannisi bilisummaa haa ta'uu fi galannisi baay'ee bilisummaa haa ta'u gammachuu kiyyaarraa akkan itti ibsadhuun dhabee baay'ee natti tole yaada isiitu naaf ta'e beektanii gochuu isii caalaa yaada isiiti dhugumatti oromummaan onnee isii keessaa burquun isii sun baay'ee tokko natti tole dhugaa rabbi so baay'ee haanu galatoomtu har'aaf hanga numaan isin jechuu barbaadaa guyyaa tokko immoo caalatti cimseetiniin isiniifin faarsuun koonu nama seenaa hojjetu kamuun faarsaan abadan biraan darbu keessattuu shamarran kana waan ta'eef turtiin anarraaf isin waliin qabu kana fakkaata already Adam TV namoonni YouTube channel kiyyaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin irraanfatinaa yaada keessan like fi comment akka ibsattan abdii isin irraa qaba fayyanataa isin jaaladha isin kabaja ilmaan oromoo wajjajjabeessaa bakka jirtanitti
namoonni yaada qabdan abawootii kiyya jala na dubbisuu dandeessan isiniin jedha nagaan naa oola guyyaa gaarii